Uffanni aadaa eenyummaa achi as dhuftee fi falaasama dinagdee fi haala jireenya saba tokkoo bal'innaan ibsa. Uffanni aadaa Oromoos eenyummaa uummata Oromoo fi falaasama isaa kanneen ibsan keessaa isa hangafa. Aadaan uffataa kun har'a jijjiirama guddaa agarsiisaa akka jiru dargaggoonni magaalaa Bishooftuutti walda'an gurmaa'uun hojii uffata aadaa hojjechuu irratti bobba'an nutti himanii jiru. Uffanni aadaa haalota garaagaraa keessatti yookaan immoo turtiiwwan garaagaraa keessatti jijjiirama baay'eetu dhufaa jira. Yeroo darbe yookaan immoo waggoota muraasan duratti uffannaa aadaa baay'ee haala uffannaati irratti si'oomina akka ammaa kana baay'een hin jiraatu. Amma garuu baay'ee si'oomina qaba. Filannoon uummata keenyattis baay'inaan gara uffata kanaatitti dhufe beekamtii baay'ee argachaa jira. Sadarkaan uffata aadaa akka yeroo duraatti irra osoo hin taane baay'ee ol guddataa jira jechuudha. Durii isaatti baay'ee agas mara sadarkaa qabaatu batullee amma garuu sadarkaa olaanaa irra jira jedheen yaada. Uffanni aadaa Oromoo kaleessa caalaa har'a gama hundaan fooyya'insa guddaa agarsiisaa jira. Eenyummaa fi falaasama Oromoo baasee mul'isaa jira. Uffanni aadaa kun kan yeroo ayyaanaa qofa uffatamu osoo hin taane akkuma uffata kaanii guyyaa dhumu hunda akka uffatamu taasisuuf itti yaadnee hojjechaa jirra jedhan ogeeyyiin nutu dubbisne. Uffanni akkanumatti roormaanii uffannu jira. Isumarratti xilata godina sana ibsa yoo goote. Gabaabumatti hin taa'a jechuudha. Kanaan dizaayin gochuu dandeessa akka yeroo hunda uffatamu gochuu dandeessa jechuudha. Uffanni tokko tokko har'a uffattee boru itti deebi'uu kan hin dandeenye hin jiran jechuudha. Isaan sun amma baay'een isaanii jijjiirama fidaa jiran jechuudha. Maaliif carqiin keessattuu haala shammaaniin hojjetu keessatti yeroo dhiyeessi irratti dhiyeeffamu ajajoota gaafa kenninu akka akkas ta'u jennee boruufirree akka buluu danda'utti gochaa jirra. Gara fuulduraatitti immoo kan ammaa kana caalayyuu akka fooyya'uu fi abdii qabna. Uffanni aadaa Oromoo aadaa fi eenyummaa Oromoo qofa kan calaqqisiisu osoo hin taane guddina dinagdee keessattis qooda guddaa qabaachuu akka qabuuf cimne hojjenna jedhan ogeeyyiin kunneen. Karaa mootummaatiin illee walitti nu qabanii turaniyyuu karaa imaatattiin jechuudha. Waamu uffata aadaa kanarratti aadaa keessanii akkana jedhaniitu nu gorsaati turanii baay'ee tokko nu jajjabeessanii gara industiriitti illee gara. Kaapitaala guddaatti illee cehuu qaba uffanni kun beekamtii guddaa argachuu qaba kan jedhan akkasitti illee jechaa turan. Innis immoo akkasumatti itti yaadne akka boruuf iftaanitti illee uffanni kun gama biyya biraatitti illee akka beekamtii argatu gochaati jirra jechuudha. Sadarkaan guddinni uffanni aadaa Oromoo irra jiru gaariidha kan jedhan dargaggoonni uffata kana bitachuudhaaf dhufanii nuti dubbisne ammas wantoonni fooyya'uu qabu akka jiran nuuf kaasanii jiru. Uffanni aadaa Oromoo durarraa amma bifa adda addaatiin dizaayin ta'aa jira. Baay'ee bareedaadha. Akka barbaannettis argachuu dandeenya. Ajajaan illee hojjechiisuu dandeenya. Nama aadaa isaa jaalatuuf eenyummaa isaan jaalatuun illee hojjechiisuu dandeenya. Ijoolleen keenya asumarratti hojjechaa jiru. Durarra garaagarummaa guddaatu jira. Baay'ee bareedaadha. Yeroodha gara yerootti yaa'u wanni jechaa dhufee jira. Innaan uffanni godinaalee adda addaa Oromiyaa guutuun amma as keessa jira jechuudha. Duraan garuu akkatti hin jiru ture. Amma hundi isaatu jira jechuudha. Komiin tokko tokkoonis jira. Dizaayinni kun yeroo dhuguma aadaa uffata aadaa Oromooti illee yeroo nama jechisiisu jiraachuu danda'a. Baay'ee hin bareechina jedhame yeroo Afrikaa biraatiin illee sabuma biyya kana keessa jiru akkuma guddina saba biraa kan ibsuunis walitti makamee yeroo itti hojjetamu hin jira. Kun xiqqoo dogongora tokko tokko uumaa jira. Otoon beekin waan biraa ibsuu danda'a. Isarratti of eeggannoo gochuu namoonni gaafa dizaayinii kana baratanii garanatti dhufan. Godinaalee kana bifa kamtu ibsa jedhanii adda baafachuun barbaachisaa akka ta'e namoonni muuxannoo qaban sirriitti walitti immoo akka qaban dhaamsa dabarsa. Uffanni aadaa uffata qofa osoo hin taane eenyummaa saba tokkoo kanneen ibsanidha. Saboota garaagaraatiin diizaayiniin isaa yommuu hojjetamu eenyummaa fi sabuu hawaasaa akka gad hin dhiisneef of eeggannoo guddaan hojjechaa jiraachuu nutti himanii hanqinni diizaayinii yommuu mudates wal gorsaa dogongora darbe sirreessaa akka jiran dargaggoonni hojii kanarratti bobba'an nutti himanii jiru. Uffanni diizaayinii garaagaraatiin kan ba'u hin jira. Deebi'ee immoo uffanni godina garaagaraa walirratti hojjetamu illee hin jira. Faashinii dizaayinii garaagaraa jedhanii namoonni kan jilba olitti illee wantoota tokko tokko hojjisiisuudhaaf yaalan hin jiran. Isaanillee kana jennee illee gorsaatii jirra jechuudha. Karaa seera qabeessa ta'een kunoo kana uffanni aadaa akkasitti uffatamuu qabu.
kanawote akasille dajeneti gogorsati jirama dandamate ummato wachisati rajtudan ayan recha wagga magala bishoftu tikabajamu sochinu fata adakun ballenna magalati ke satti akatasifamu taase jiram kana kacerra gari tifayadamun dargaggota hara gara gumma kanatini finna kanena gumma kananchi manimmo gara worshati ceisuf hojjecha jirajiran wajira cerra hoji umufi ogumma magala bishoftu tti itti ana kantan obbogala sinzre maldalena cerratti gurmesine amso bafnu bayeto jira sabab nis jajjabe sukabna wante fadan kenya aske satti calakke gudda qaba wante fi akka wajira kenyat waldalen kunnin kara ful dura of dandani guddatani gara industry akka cyan tatta fi gudda gocha jira isan kana cyesi sonimmo dimamurte sada.